هيه هيه ديادا يويا أنا دفو بغنا غان دفتني ساعان توني ساعات إكو ساعة ديمتي نبرغرو بيادا سلا أوروبا في خرا سعودي خنفانا مني رفينسها ساعة ليتي دا هاتا تقولوا دام سيدا بروك أبا ساعة مالين في والجيت دادرة توري بالبلو ما في خرا دادات تنجتشو مي أرلي وان تكا وان ولو بتشيسو قبل نجرا أو وان تكندور فني أولون وان انتانف واي دولا قبا لقنا ويا لما فا إسارة دبنا أرى أجندان تقويسا لما فا جوار محمدي فيه دم توت خينيا خاك بقى لقربا وان إسان خي سؤالني فيه مال فان أكتها جرو يوخان مال أكقولو قبنو مال الأكاديمية جرو سنرت اللي غازو لقجنا تصدفا واي دراما أمر اللي ماتي هاجالو رد لقمسن وان خلي واي بيسمو في ذكر هاجالو جاني وان قب إفهمسن راهلي وان موتوما شرا موتوما خنا إرادو بچون درك أمت هاجو شرا موتوما نورد لقا جرو خنا إرادو بچون درك أمت هاجو دا ديادا ويلكم بغنغان دفتني تدران درا دولا غبا لغنا خنا اكمل لالتني بويا لما فايساتي نانو توكو اتيچ ايميجرا نانو توكو اتلافيجرا غرو وني غدان دولي غغيفا موساتي موتوماني مو درك اسيسوف بك ادادت اكو مخليدو بنسن يالي غودا جرا بكي akka jabatti immoo irra dalagamaa jiru bakki jabeessanii illee mootummaa kanallee harkatti kannachuu didanii itti oofaa jiran naannoo hedduu dhagaa jira karaa naannoo shawaallee bakka hedduu jira harargee bahas lixaas arsii lixaas cimanii itti fufaa jiranii bakka hedduu jechuu naannoo tokko bakki itti laafatus ni jira jechuu so ergaan kuni karaa OMN tinis dabraafi jira yoo dandahan qabsoo kana irratti hirmaachuun dirqama taha maaliif jennaani أرانتنا نموت كجوهر نموت نوف جتة قبصوتي نجتة بقى غربا يرو سدفا قامنه الديبو خك جوهر أما بودا خرج أبت إنهات وجي بيجتي قلي إفخني إرجع بيجي قلي جراوتاتي إساني في جتة كايو إساني دماني في خنا جتة نوتي مو دولا قبل لجنا خنا جيسون تركما مال بواك أبا خسارة فيدا أما اللي رد الدبني ولياد تشوفه خسارة إني في مالي تدران درا خساران إني موتو مرة فيدا موتو مرة ديبا فيدا موتو مرة ديبريشن فيدا أما يرو تنتي موتو ما جتشول إنه الفاتا ورا شفتا يوخان جروبي شفتا شو موتو ما نجرتو ساني جاما بودت ترادو بنيشو مالف جنان أمني يو أران تنوان خانا إنجفته نما برو سجيسوف ديمو نما برو إلمان خي سجلت أجيسوف ديمو يو أران تنا أكما غوتي أورومون غويا شنان خانا إنجفت أماس كابسون بفجي جيرتي ديمتيشو أبي أحمد yoo ji'a tokko ji'a lama akkana muddinee qabne karaa tooftaa adda addaatiin hafuuratti fudhachaa itti lafaa ala keessa tokkummaan yoo qabsootan itti gaggeessine yoo qabsootan hunee qabne abiyyiin osoon jaalatin dirqamee karaa teebilaa dhufa jaalannullee jibbinullee immoo amma inni wanni godhaa jiru humna waraanaatiin hin cabsaa humna waraanaatiin hulaa nama dhadhaabadha dubbiin bakka san bira kuttee jirte jechuudha ammallee lagannaan guyyaa lammaffaa sirritti xumuramaa jira namoonni tokko amma wanni irra dalagaa jirru yoo dandahame karaa adda addaatiin namuu bakka jiru bilbilaan ammallee please tan irra wal yaadachiisa irra deddeebi'aati waan kana irratti hirmaadhaa jennee maaliif jennaan yoo arraan tana duula gabaa lagannaa kana abiyyi nu injifate nu cabsuuf deema akkas ilaaluu qabna kuni qabsoon hadhaa qabdi qabsoon daaruu qabdi qabsoon rakkachuu qabdi qabsoon dheebuu qabdi qabsoon waa hedduu qabdi jechuudha soo kanaaf dirqama waan kana bakkaan gahuu qabna oggaa kanarratti aanummoo qabsoon duula gabaa lagannatti khabiraa karoorii qophaa'eeti itti deemamaa jechuudha haga san immoo kana dura kana fiinxaan baasuu qabna yoo immoo akkana sodaachisaa ji'a tokko akkana yoo jabaannee mudhii qabannee bifa jijjiirrataa tooftaa itti jijjiirrataa itti deemne abiyyiin osoon jaalatin dirqameeti funyaan isaa qabamee teebila irra sii dhufa takka sii haa jechuudha jaalattu jibbituu ni haa jechuudha maaliif jennaan humnan qabu maaliif
duuli gabaa lagannaa kuni wanni isarra fidu dhiibbaan isarra fidu tokkoffaa ikonomii maallaqa khasaaraa guddaa isarra ga'a already oggaa ati fakkeenyaaf guyyaa 5 oggaa ja'an magaalonni oromiyaa irra guddaan guyyaa sabtiiti yookaan sanbata xiqqaadha warri baadiyaa hundi sangaa fidatu horii fidatu re'ee fidatu lukkuu fidatu kadhadhaa fidu midhaan fidu jimaa fidatu waan adda addaa guyyaan irra guddaan guyyaa sabtiiti gibira meeqa argata guyyaa tokkicha kan oromiyaa qofarraa miliyoona meeqa galfata aanaa takka keessaa miliyoona meeqa argata mootummaan arra guyyaa sabdii kana dhoowwitee jirta konkolaataan mana dhadhaabbatu ni yaadattanii konkolaataan ameerikaa kanaa fi addunyaa kanarra yeroo dhaabbate san gaazni gahufee 99 sentii seenu bira gatiin isaa gaaloon irratti why because mana tattaa'u jirra jechuudha nuutu koronaa sodaatee mana tatteenyaani gaazni doolaara 3tti qicachaa turre gaddeemee qarshii takkaa fi saantima hoy gabbu'e why because makiinaan garyaatee gaaza barnu godhaan jirtu gartanii miidhaa isin qabdu makiinaan gabbahee gaaza gubaan jirtu ati mana teessa kagizee kan hujii jetta uggu takka achi deemta as deemta yeroo gaaza gubdu ikonomii khaasaa jirta gaaza barnu godhaa jirta amma immoo oggaa mana teessu ikonomii ajjeefta mootummaan ameerikaan fakkeenyaaf gaafa koronaa mana galaan hunjeessan gizee mana galle torbaan takka lamaan sanitti qarshii tirileena 2 spend godhe maaliif yoo kanan goone ummanni ikonomiin zeero deebi'a namni khara wal saamuu deema mootummaa kun khara dadhabaa ja'amu deema jechuudha so kanaaf arraan tana wanni oromoon xiiqeeffatte hammaattee garaa jabaattee duula gabaa lagannaa kana wanni gootuuf bu'aa lamarra argatti tokkoffaa gibira guurratu dhoowwatti gibira guyyaa takkatti naannoo oromiyaa keessaa miliyoona meeqaan shalagamu dhaba mootummaan takka lammaffaa baajeta silaa wataaddarrii gizee kaan waraanni kaambii keessa taa'ee wama xiqqoo nyaatee taa'u amma sochoo isaatiif baajeta isa barbaachisa olii gad deemuu kanaaf makiinaan inni deemuun gaaza qabdi olii gad deemee nyaata fedha waan adda addaa fedha kuni baajeta guddaa irra dabala jechuudha wacii expense irra dabalte karaa laafaanii mootummaa kana mogolee isaa caccabsitaa jechuudha lammaffaa maallaqa durgoo kafalamaaf hunda isaanii hojjetaan mootummaa yoo torbaan takka maallaqa yoo gibira yoo mindaa isaan kafalin si khaalafa lafaa si khaa sadaffaa konkolaataan gaaza fuudhee kara finfinnee deemu konkolaataan nyaata fuudhee kara finfinnee deemu konkolaataan oromiyaa irra bobbaa duuta oromoo irra bobbahee gala wanni finfinnee deemu warri finfinnee interneeta cufameefu already yeroo gabaabduu boodanii khaalafaan ilmi namaa qaata interneetaanu qaamaan walitti fudhatee jira jechuudha hin danda'u takka lammaffaa ugaa shunkurtaa fi timaatim irraa qabde gaafa timaatim yookaan shunkurtaa yookaan dinnichaa ta qarshii 20 bitate already inni mindeeffamaadha mootummaa irraa argata mootummaa wacii itti baay'isaa jirta baasii itti baay'isaa jirta kadur qarshii yoo biliyoona takka baasu taate moor baasa amma maaliif mindaan namni mindaan kafalamee fi nyaatu kadur timaatim kiiloo gabbee qarshii 20 bitu arra habbaa takka qarshii 20 bita ni dhumtisinu hilleen arra qarshii 5 sente waan dhumteef meeqa bitata arra qarshii 30 bita yookaan agabuu isa ajjeesa sinigalee guyyaa kana maaltu dhufa aboo nurraa gadhiisaa jawaaruma kana nuti beelti nu fittee dhufa jara keenya mootummaa irratti warri dura fancilu warra finfinneeti isinii miti isinumaan taatan magaalaa xixiqqoo jirtanii achi deemtanii wooma agartan wannaa godhachuu dandeessan kara baadiyyaa achi siixanii yoo feetan boqqolloo namarraa waa cabsachuu dandeessan yoo feetan wahii cabsattan waa nyaachuun dadhabdan isin at least baadiyyaa miilaan deemtanii waa fidachuu dandeessan warri finfinnee immoo kanan danda'u kanaaf karaan cufamuu qabaa duulli gabaa lagannaa godhamuu qabaa wanni jennuuf kanaaf arra finfinneen ifiifuu mindaan jiraattu mindaa mootummaatiin jiraattu mootummaa ifiifuu kaznaa wayyaaneen muxut gootee biraa deemte abiyyi hanga dhufeen biyya arabarraa sadaqaa kadhatee ameerikarraa qabdii xiqqishoo fudhatee waa achi wali sadaqaa wali funaannatee sadaqaa naa buusaa jedhee sadaqaa guurrate tanaani waa xiqqishoo bajeta cuccufaa jira na dhageeffadha Itoophiyaa keessatti harki 50 sadaqaadhaan dhufa bajenni Itoophiyaa harki 50 gibira irraa guurama soo kanaaf ati maal goote gibira arraan tan horii irraa argatu jimaa irraa argatu dhadhaa irraa argatu timaatim irraa argatu irraa cuftee jirta lammaffaa abbichi konkolaataa kudhan qabu sababaa inni yoo oromiyaa keessa deeme makiinaan isaa dura daameej ta'uu dandeessuuf takka karatti waa tahee shufeerri waa ta'uu danda'uuf takka wanni takka balaan akkana irraa mudachuuf dhaabbata jechuudha wanni arra Bukhara finfinnee keessa wali guuramee jiru dhumaa jira jala kanaaf arra oromoon waan kana yoo successful taate yoo waan kana itti milkooyne
abiyyi nu miti warra nu caala ka'uu jira warra finfinnee maalif tokkoffaa interneetan qaban kunu interneeta dhabu shororkaa isaan naqa taak newsin isaan laalan akka dhagahaa jirutti number 1 viewers of news is in East Africa yeroo ammatti number 1 ranki tokkoffarra jiru OMN namni tokko TV boqqolloo laalan jiru namni tokko TV Itoophiyaa laalan jiru akka satellite irraa oduu dhageeffannetti number 1 OMN yeroo amma laalamaa jira maaltu deemaa jira biyya alaa what is going on biyya alaa maaltu deemaa jira diaspora maal dubbachaa jirti ilaa kaadroonni gabbu'anii warra OMN dhagahina warra biyya alaan dhagahina gabbu'anii ummatatti gurratti iyyaa jiran jechuudha sinigale so kanaafuu nuti Oromoon qabsoon amma eegalate irra xiqqooti ta irraa gadiiti ta mootummaa yoo xiqqaate yeroo gabaabduu keessa jilba gajjilbiifachiifte harka kannachiiftu jechuudha so kanaafuu duulli gabaa lagannaa is very effective is gonna work arrantana jimaa haraaraan magaalaa Finfinnee seenu takka seenaan jiru Adaamaa seenaan jiru arra warri ijoollee teenya ajjeesu warri nurra fincilu arra Itoophiyaan guutuun jimaa san qamaati jiraatti arra wayyaala makiinaa of jimaa qama arra haraaraan isaan qaata seentee jirti qoonqoon isaan seentee jirti kana oggaa dhaban sa'edaa bilaashuma Oromoo tanaan gaallaa jenna edaa Oromoon tun dhuguma qabdii ja'aniiti dhugaa sii kaayanii si wajji kaanii dhaabbatan jechuudha tokko bu'aa tanarraa argatta tokkoffaa diinagdee miti hoggaan siin jiru ta duraan duraa ammallee irran isinii deebi'a xayyaarri harka 80 ka dur qarshii 700 yeroo samaraa dhaggeeffadha yeroo tana xayyaarri doolaara 2000 chaarji nama godha abbaan Awustiraaliyaa irraa deemu fedhu abbaan Ameerikaa irraa deemu fedhu xayyaarri Itoophiyaa yeroon inni maallaqamee godhu Juun Julaay whether you like it or not maalif samara yeroo namni hundi viizitiif galu yoo xiqqaate nama tokkorraa doolaara 2000 argata xayyaarri nama tokkorraa diaspora meeqatu gala arra sababa corona tokko hin jiru arra Ameerikaa kana keessa yoon khayasi New York deema jee qarshii 60 hin deemu hadur doolaara 300 hin deemu arra doolaara 100 takkaan namni xayyaara Itoophiyaa horuun jiru khara Itoophiyaa namni fiddeemu hin jiru 80 to 85% galii dhabee jira xayyaarri Itoophiyaa yoo xiqqaate galii biliyoonaan sharaba galchuu number 1 xayyaara Itoophiyaati san hunda Abiyyu dubbatee jira prezidaantiin kaampaanii xayyaara Itoophiyaa dubbatee jira sababa namni vakeeshina deemu samara kana sababa corona yoo xiqqaate qarshii biliyoona hagana dhabna je doolaara not qarshii doolaara biliyoona 5 I don't know exactly figure isan irraan fadde xiqqoo yeroo xiqqoo takka dura ture so yeroon amma keessa jiru Juun Julaay keessa jira yeroo namni travel godhu keessa jira arra namni duraan sila ilmaan fi guurratee ilmaan 3-4 guurratee Itoophiyaatti deemu nama 5 tikeeta doolaara 10,000 xayyaara Itoophiyaatiif doolaara 10,000 galchu arran galchu kanas khasaaree jira tan ilaalcha keessa galfadha warri maallaqa ergitan habba takka khara baankiitiin ergina never ever tunis qabsoo takka yoo maatii teessaniif dur doolaara 200 baxaraansaa turtan arra doolaara 100 gaddeebisaaf hodhaa waan qoonquma xiqqoo fi gaddeebisaa jaani doolaara 100 takka sanuu karaa biraatiin erga karaa ni beeytan isinuu karaa ergitaniin fedhan hawaalaa ta'uu danda'a fedhu karaa fedhe ta'uu danda'a immoo karuma baankii Western Unionitiin akka National Bank Itoophiyaa seenee sharafan arganne itti qabaatanallee maaliif yoo xiqqaate Oromoo meeqaa jira sir Oromoo meeqaa biyya alaa jira do not send your money qaba qoqqobbii ammaan tana hiriira gabaa lagannaa kanaa wajjin isinilleen maallaqa ergitan karaa Western Unioniin ergina namni fakkeenyaaf yoo ati magaalaa xiqqoo keessa jiraatte kophaa jiraatte yoo maallaqa karaan itti ergitu hin jiraanne Western Union malee laal Cash App jira Zeeli jira firahe saahiba keetitti Minnesotatti ergi takka bakka biratti ergiiti aboo doolaara 100 naanaqi ja'iini maallaqa isaa Zeeliin ergif takka Cash App ergif dhumatti do not take your dollar yoo obboleessi kee akka ajjeefamu feete yoo akka nafxanyaan sirra fincilu feete malee qarshii teessumunii takkallee karaa baankiidhaan karaa Western Union hin ergina ammaan booda hanga abiyoota achirraa buqqaafnutti sumunii takka karaa Western Union ilmi Oromoo yoo nayte siifi sumaaftu beeka jechuudha so sumunii takkan ergina karaa biraatiin erga karaa adda addaatiin erga yoo fedhan maallaqa walirraa fudhatan achitti asii walii kanna yoo barbaadan yoo feetan hawaalaan erga yoo feetan karaa adda addaatiin erga malee never ever karaa Western Unionitiin because baankii Itoophiyaatu sharafatti ergata Abiyyi afaan isaatiin dubbate yoo xiqqaatte biliyoona 3 argannaa remeti sharafa biyya alarraa galu gargaarsuma namni argatu ergu kanaa je
sanirra harki oromoo harka 50 jaalannu jibbinu so 1.5 billion irraa qabannaa jechuudha barana 1.5 billion irraa qabachuu qabna doolaara karaa addaatiin sanuu irrisne erguu qabna barana yoo waan fardiitiif yoo waan addaatiif ergine malee even qonqoo erginu tanaahu kalkulee goone aboo yeroo qabsooti xiqqishoo gaa yeroo tana durga doolaara 200 nyaataami 300 nyaataami ha please yeroo tana haganuma nyaadhu jechuuni qabna jechuudha sinigale so bifa khanaani ummata keenya maaliif khuni kallattumaan isin laallat isin warri doolaara ergu isin warri maallaqa ergu please do not send your money by Western Union never ever hin ergina مالف برسنتي أفرتمين تاني مالف برسنتي شنتمين تاني إراك النسا إرد دبلاب خسارات أياري توبيا جه أياري توبيا يوتيكاتي بليون شن دولار بليون شن دبيجرا جي ألمان خنا في واقعي ستي مالك كامتي مالف سعافها كيشنا خنا إسني توبيا كفلالتن أياري توبيا أسير نيجيريا ديما بيخا أرى نيجيريان ديما جرت نيجيريان تأسيرات أياري توبيا تيني نيجيريا ليغوس ديمتي قالين سن إثيوبيا في غلاتوري دولار كمال ملما كمال بشاني راجع كمال ملما خفلانيتي نيجيريا ديمن استتاني أوروبا راكسي ديمن أران تنا نمني سبب كورونا تكو ديمن جرو تأجر إثيوبيا نشرت اللي خسارة تجرت كورونا أكس خغور إيجو برت تياري قليل أوركيجر أتي مالك هنوجاد أوركيده ها already ماكينة أوجابي يخيسا جبيرة ولسه سابت ورابه أنكالون يسادو وتجر تخاكنا فنيان سيتول كابخون أوجاس اللي كيسينا جتشو يا نمني هدون يسجر خربان كتير نرجونا خربان كتير سنغالي سو خنافو مالك أخين إراك أبتشو قبنا ها لما فا وان إرجين هند حسابان تهو قبا خرا أداتين تهو قبا فدان أتشي ولي رافلتني أسيتنا مك أبو خنو خرا خنان أورمون اتمدو قمنا جتشو مالف هايوني خيني من هيدا خيستاني أني ونينين بانكي نفتنيان إرى بريزيدانتي تاتي دينغد أورمون رأري هاتي في إرى تيسي ها اتين نما خيني قبروم سيتو خنافي هن إرقو جتة إفتي مقابدة ديرك أما خيبو قابدة جتشو خوني وان تهو قبو جتشو هندي خيني وان قولو قبنو جتشو سو خناف بوءا قدها قبا لما فا بوءا قدان برا قبين قبالا قلنا قبو خبرها مال بيوتا أكا هدون بيوتين هدون خنان بلسومتي خراس تبي سلبا خنان بلسومتي رقدان سو خناف خبرها واني بوءا قبنو مالي أمني غافا آتي موتم مالا ما بيتنا خيسا جرا سيدانو جانما سيدا أبي بلاش مصوفة الطلفتي استعمله إذا أمل جواري نبولجو جرا من هيدا خيستا إيه سنجان إرجسني فوقا إرجانو تكون تاني أورومو في أوروميا رخرر راتو تات يو بشان نتلو نتيماتيم نتينيانو هيدك أرسي صدوما شنتمان سلاو مالك أكاونتي خيسان قبنو أمني خيه غرق ولا مخايته إيه تشوفين في النخيسة جوهر نوغدي ساجاني إسانتو إسندرو إيوتا you will see because they have no money economy already darago tejir namni arrantana kille qarshi shanin bitatu arra qarshi khudashan qarshi didaman bitata jechu nagaden ni beetana male si wan singot short yeron tujaranis yero crisis khan ethiopian yero namni tujaru yero crisis balan dufte arra khadur kille qarshi shanshani gurguru do isadan qonqulalan qalje qarshi odoma si gurgurata abata ati ififu mallagan qabne jechu khun mal fida depression fida jechu depression fida dhiibbaa fida mootummaa kanarra fincila kaasa jechuudha. Yisi karaa gabaabaan tumsa horatte jechuudha. Ati guyyaa shan keessatti maan taatu deemi tiini gurra tiini nyaadhu. Waa'uma agartee nyaadhu karaa baadiyyaa achi deemiti. Waa'uma agartee usii nyaadhu maan taatu qabsoodha. Qabsoo karaa gabaabaan qabeenya kee qabachuudhaan karaa kee itti cufachuudhaan within short waan gabaabduudhaan injifachuu dandeessa mootummaa kana. Akka inni jilbifatee jilbaan lafarra deemee si wajjin teebilarra taa'ee dubbatu goota jechuudha. amma isaan maal godhan namoota tokko tokko waraanaan itti dukaana isaanii cabsanii meeshaa saamsanii maal ja'anii qophiin hin jiru kijiba maar hin sobina ni soban they know ni beekan saniifu ummanni mirga ifi akka gaafachaa deemaa jiru akka gaariitti beekanii jechuudha soo kana duulli gabaa lagannaa guyyaa shaniif ni deema erga guyyaa shanan faa dhaabbatee booda nuti illee diyaaspooraan qabsoo teenya ni eegalla jechuudha qabsoo teenya sirriitti eegalla ammallee san gama dubarrattiin qabxii babbareedduu isinii qabee jira waan godhu qabnu akka diyaaspoorratti tana gama boodarrattiin qabxii takka haga jaha isinii dubbise jechuudha waan godhu qabnu haga torbaa jechuudha
akka warri biyya alaa jiru waan godhu qabnu diasporaan tanarraan isinii dubbisa talamaffa I think waa'ee Jawaar Mahammad faallee tanuma keessa dubbadheen jira Jawaar Mahammad dhageeffadhaa jira keenya namni tokko gaafa qabsoo seenu gaafa sani gaafni inni foreegee qabsoo tanaaf deemu jechuudha Jawaar Mahammad anaaf nuuf irrakkatina qabsoo teessan finiisaa nuuf irrakkatina isi warri biyya keessa tokkummaan alaa keessaan wajji dhaabbadhaati qabsoo teessanitti shida itti finiisaa nuun jechaa jiran jechuudha nuuf irrakkatina isin qabsoote kaayyuma nuti irra deemnu tana jabaadhaa irra deemaa isin jechaa jira godhaallee jirta agarsiisaa jirta Oromoo guyyaa sadii waccee galtaa isin ja'aniiti guyyaa 13 wal jala osoon dhaabbatiin qabsooteetiin karaa itti garsiisaa jirta jechuudha arrammoo biyya keessaa qabsoon duulli gabaa lagannaa guyyaa lammaffaaf deemaa jira bikka itti jajjabaatte waraana itti gannaquudha waraana adda addaa that's fine don't worry isin hin cinqin wanni guddaan dukkaanni banamuu miti beeytanii let me tell you the truth wanni guddaan ana amma fakkeenyaaf dukkaana banee yoon taa'e yoo namichi dhufee narraan bitanne what's the meaning bilaashumaan ifaa qabsiisee elektiriika gaaza nyaadhee yookaan elektiriikaa biila kafalee deemaa jechuudha sinigala isin wanni hin godhin wanni guddaan ummanni keenya baratee mana isaa taa'u yoo isaan arra uleedhaan dukkaana bansan tiitichi dura shiriin jedhu maal isin geeti baajaajis yoo humnaan gabbaaftee taargaan sirraa fuudhattee yoo baafte baajaajiin kuni eenyu khoraaf re'eetu khoramoo sareetu khoramoo maaltu khoraaf yoon mana kiyya taa'e ayyoon ifirra murteeyse ani manaan bahu jee yoon firra murteeyse baajaajii eenyu khora dukkaana eenyu irraa bitata bilaash afaan banaa taa'e olee galaa jechuudha bar sababa corona dukkaanni yoo baname osoo maan gurguratiin kan dur qarshii kuma gurguratu qarshii 50 faa gurguratee galaa bar bilaash elektiriika qabsiisee AC qabsiisee biila firra dabalee deemaa jechuudha soo kanaaf hunnu yaaddeessu waraanni humnaan dukkaana bane soo okay abbaan dukkaana anna fakkeenyaa uleennatumanii dukkaana kiyyana bansiisan soo waat yoo namni dhufee narraan bitin ha mana namarra deemtee nama cafeeyte ka'iti waa bitadhatan ha gizee ati dhuftee amma fakkeenyaaf reefu abbaa dukkaanaatiin ture ammaan tan ammoo nama mana taa'u na dhufa waraanni maa mana teessaa nan jedha lakki manan taa'u jira xiqqoo na dhukkubaan jedhan haya deemi waa bitadhuu nan jedha maallaqa hin qabu maaliin hin bitadha hayya na cafaqa akkamitti maallaqa hin qabne jee na tumee deemi waa bitadhuu nan jedha hin jiru jechuu soo kanaafuu kuni nun burjaajeessu kuni qabsoo teenya laala hagamta akkatti muddaa jiru garsiifne jechuudha so this is injifannoodha waan jabaadha waraanni humnaan dukkaana banaa jechuun okay haa banan deemaa re'ee fi saree irraa bitatamoo titichaa irraa banata nobody sanuu iddoo tokko beeka iddoo tokko iddoo bakka laafinni jiru dadhabiinni jiru nama gabrummaan hin galiniif nama shiftoonni kun maaliif akka deeman hin galiniif kaayyoon Oromoo maal taate warri hin galiniif gabbahuu danda'a banachuu danda'a dirqatee takkaa sodaataa ilmi namaa hun tokkoo miti nuti arraan tan Oromoo keessa namni hundi walqixa dammaqiinsan qabu namni hundi walqixa waa hubannoon qabu siyaasa arraan tan yoon qabsoo tanarratti waa gumaache yoon xiqqoo waa buuse at least wahin bu'aa fidaa waan hayyoonni kiyya jaan kana dhagahe yoo jee wahi buusa gariin namaa hin galtuuf siyaasaan hin galtuuf waa takka hin galtuuf jiidhuma kana deema jiidhaan jiidhuma isokkee irraa rakkatina yoo didee akkasii amma fakkeenyaaf uleen takka wat ogaa godhan ka'ee ce'ee hayyaniin bane jee dukkaana haa banu wanni guddaan ani baheen irraan bitadhaadha that's the question ani deemee irraaniin bitadhaadha as long as an deemee yoon irraan bitatin fedhu bane fedhu dhuisa still economy is zero the economy is still zero jechuudha watakkan jiran jechuudha sinigale soo kanaafu akkasitti guyyaa lammaffaa qabsoon teenya arraa injifannoon goolabamte jechuudha namoonni tokko humaan jiranii deema mikrofoonan iyya abaluufa uleen cafaqanii haa cafaqanii haa bansiisanii wanni guddaan namni dhaqee rabtachuu dhabu that's the main goal namni dhaqee qarshii shanachi baasuu dhabu wanni guddaan sani soo kanaafu khasaaraan bakka hedduudhaan itti galaa jirti qabsoon teenya tanuti finiisaa jirru tana jechuudha faayidaan isii kanaafu jabaadha bakka jirtanii walii bilbilaati ummata keessan jajjabeessa guyyaa sadii isin hafe mootummaan isinirra hin jiru kuni gibira amma qabsoon ta'antu maali beeytanii ummanni gibira hin dide amma very soon ummanni taaksii kafaluu jechuudha maaliif gibira kafaluu jechuun mirga qabda maaliif yoo jette ati mootummaa miti because ati shiftaadha ati nama ajjeesaadha ati Haacaaluu nu jalaa ajjeefte Jawaar na jalaa hiite Baqqalaa Garbaa na jalaa hiite Hamzaa Booranaa na jalaa hiite diraamaa narra dalagu jirti ani kanaafuu gibira isin kafaluu jechuudha danda'a ummanni ni fincilaa jechuudha maaliif ennaan tanarratti teest godhee jira jechuudha
so kanaafuu already mootummaan kun mogoleen isaa caccabtee jirti burkutaa'ee jira caccabee jira already economically daaraa ta'ee jira kanaaf arra bishaan laga abbayyaa gurgurateeti namichi kun maallaqa qabdii naa kannaa gana lagana naa kannan je'ee bishaan kan akkan guutamne diraamaa Oromoo irratti dalagee jechuun akkuma waggaa dabre dalagee gaafa kaanillee boombii fira dhoosise diraamaa dalagu san diraamaa san ammallee deebi'ee dalagee diraamaa san deebi'ee dalagee arraan tana ilmaan Oromoo sababa diinagdeetiif sababa maallaqaa je'ee nu gurgurate maaliif kun hundi aangoo isaa abjuu isaa guuttachuuf abjuu isaa tapha kan geenye osoo miilaan lafan qabatin osoo waa takka hin godhin osoo faawundeeshina hin jaarratin abiyoot kaasaa hummaraatee sadarkaa kana gahee jira jechuudha so kanaafuu jara keenya itti mudda Jawaar Mohammad Faan hanga hidhaa bahanitti qabsoon teenya yoo ji'a tokko lamaahu akkanatti hafuuratti fudhachaa tooftaa adda addaatiin namicha kanatti deemne osoo hin jaalanne teebilarra dhufu osoo hin jaalanne ummanni Finfinnee itti fincilu ta'a ummanni Finfinnee ammaa huqaata killee takka qarshii 30 bitachaa jira timaatim takka qarshii 20 bitachaa jira sanuun jirtu kun hundi maal fida depression fida stress fida ummanni cinqamu fida waay jaan gaafiif gaafata namni maal Oromootu dallani waay Oromoo maaliif dallani because ija isaa dura jeesan Jawaar jalaa hidhan Baqqalaa jalaa hidhan so maal qabe yoo gadhiise duba isaa jecha nuti dhumuu qabnaa namni miliyoonni 5 jaan oggaasan mootummaan ati dadhabaan mootummaan siitu ka'u qaba siin jaa ummanni lafaa ka'e jaalattuu jibbitu maaliif tun formulaan tun tawaggaa dhibbaaf deemaa jirtu ta hindiin itti dalagatte South Afrikaan dalagatte gurraachi itti dalagatte gurraachi akkana dadhabee gaafa kaan baasa horuu didee miilaan deemuu eegale gaafiin isaa dhagahamte sini galee so kanaafuu tanan isin jaa jara keenya ajandaa sadaffaarrattiin deebi'a waa'ee maatii Hacaaluu Kaleessa diraamaa taakkala uumaa faa dalagan hedduu nama gaddisiisa waa'ee kanallee irraa dubbachuun fedhu garuu duutii Hacaaluu sila Hacaaluun Adaanech Abeebee haasawa Adaanech Abbabee goote san irratti ogaa laaltan itti kanname scriptiin dubbisi jaamee itti kanname scriptii san dubbisuu dadhabde scriptii san dubbisuu dadhabde namni tokko dura waa qoratee dhufa ogaa ati filmii aktara taate muuvii tokko ogaa daleeydu dura ni qoratta malee as baatee hin tantabaatabdu waan si afaan dhufe hin jettu yookaan ati gahaa miti ati aktara jabaa miti jechuudha aktarri jabaan itti kannite scriptii ogguma san matatti shamaddaree dhufaa jechuudha san booda ilaalu waan godhi jetteen step by step isii dalagaa deema jechuudha Adaanech Abeebee maqaa yaamuu dadhabde shanee mibbaal gurubbetee maqaa ijoollee yaamuu dadhabde waliin dhoytee gaazexeessaan akkasii miti akkana jee ijaaniin jechuudha kun haqa Oromoo rabbiin gizee baasuu fi haqa Hacaaluu gizee baasuu cubbuu isaan dalagan jechuudha sini galee so kanaafuu haqni yeroo bahuu deemu arraan tana rabbiin Adaanech Abeebee dhuftee dheengadda nama 14 nuun jaan haya ammas khabiraan nuun jaan miiciummaan sun Naamroot eenyu maqaan isii na barreessa Naamroot Kamaal moo eenyu ta Hacaaluun mana isii gaggeessuuf manaa beesan eenyu maqaan isii Naamroot Kamaal moo eenyu maqaan isii Naamroot Kamaaliin sa I think waan akkasiiti maqaan isii miiciyoon sun eessa jirti maaliif mul'atiin qophii kaleessan irratti where she is maaliif waa'een isii hin dubbatamne that's a big question gaafii guddaa namni hundi gaafachaa jiru why because drama jira jechuudha waan dalagamee jira jechuudha isini galee so kanaafuu shirri kun hundi irratti dalagamee yaa OMN waan jettan hedduun argaa jira hayyee that's good isin dhagaa barreeffama keessan argaan jira yeah I will think about that okay so kanaafuu Laamroot Kamaal ta number 1 sila arrantana ada namni sila mana murtii dhaqee wanni sila televiziyoona irra dabruu qabu miicoo Laamroot Kamaal jaan tanaatu dubbachuu qaba because Hacaaluun isii gaggeesse because makiinaa keessa turte waan jaan ummata Itoophiyaatiif as baatee maan dubbanne isin because shiraa jira jechuudha diraamaa dalagamaa jira jechuudha sini galee sagaleen isii dhabamsiifamee jira jechuudha miicoo waraana turte maaliif beeyna yoo boorsaa keessaa shugguxii qabaatte yoo isiin dhoyte maaliif beeyna haya namni biraa dhee isiin dhoyte maaliif beeka maa dhabamsiifamte miicoon tun because diraamaa deemaa jira jechuudha tokko san qofaa miti
يا سنقفها ميتي أما اللي تبرا نمني توكو قوتا أكا هاجالو هندسة سلا أرانتنا ذكر هاجالو جاني ذكر هاجالو جاني أفان أماري فاتين قوبي أكسي قوبي سنفتاك لما فاسلا قوبين أكنا قوباو قوتوان أوروموتي في إلمان أوروموتي في أفان أوروموتي سري تقوباي because هاجالون إثيوبيا يالنو جاني أتشرت عني نورت الله قطن هكذا وايفان إني لإثيوبيا أنا مموتو جي جاني نورت الله قطن هاجالو خيني أكملي قولن أكملي قولن أكملي تدران دران نتخبينو نمتوكو قاد جيفامي تربان تكوف أو تابسين فودامي قراتامي مال جامي وان إني ردو سبواهن دي قوباوي فريجتاي سوتا جاميتي وان قوبي خالي قدو قبنسان إرق أرأمي سينان إسا دبتامي سينان إسا دوغاسان إرقساني أولا منو تخبين إرقا بولتين چهاني أولتان أكيف انفرانيت أولتان بودا ماتي إسا دركسي ساني فدن أين يفيد شمالس أبدي ساتي في تاكل أوما دركسي سفد إلا سدركا أبي يبرغيسو يچو جارتين هجالو وان بوج سيدني خلي ميز فيديو سنسر اللالا جارتين هجالو وان بوني خلي مي موفيز فيلم سنسر اللالا أكا دركسي فمتين رفته سر التبيت نما إسا أجيسي بجيفنا أكس جاجاني أكا درك أماني دفن سر التدبتي جرت إرد الدبتي أوف جتي لال أكنا جتي متاول قبتيتي أكنا لال كاميرا جلال نما لالاتي هانا أجيفا مجت أكنا لالتيتي هانا أجيفا مجت أكنا قرط على لالتي لال كاميرا جلال أوف جتي أفورو قد داخنا بافتي أوف جتي أفورو قد داخنا بافتي مالخون شراء الرد لغن درك إسيساني في دنجتشو أبان هاجالو وامالي تادس بروفان خافني مكا شراء المسار الرد لغن أكا موتم مانخون المسار رانياتي سر التبيخ المان أرومو خااتي نما المخية ها ديغا المخية ناخفلا يسنين جتشاجر أفان براتين درك إسيسانيت أسباتي أكنا قرط على التيتي متاول قبتيتي أوف جتشاتي هيا أنا أجيف موجت وان برانجن هاجاتين هاجالو هانا أجيف موجت because ni بيتي وان شراء إسان الرد لغن دراما إسان رد لغن وان إسان أوفن وهون دا أغرتي جرتني بيخماتين إسان سرت سو خناف ديغني هاجالو لفن بدو ديغني هاجالو أكنتي أكا إسان دراما دلغني وان سلا أسو ريفكي سان أولا من أسو جيرو سينان إساء الرخلي شارتاني فكي سادف إمي مان ناچا بويا غغيسان أسون تاني أسو بك ريفكي سا جيرتوني أغرنتو الدنيا رتي نما أدقادان فكين يافت أياران دو نما أياران أياري بشاني لاقامي تكا بيه وليت أياري لاقامي تكا ورانا بيين بيكم ندوئي بدفادا إسا دوبا ذكرا نتغبين نما دوئي مو بكما إني جرو في دنيتي جنازة إسا خاياني ريفكا سا خايانيت إرتي سينان إسا دوبتامي إرقونا ماچو أولاني رواني أولانيتي ديبياني إسا دوبا وي أكسيدنتي انتو ياچالون وي طيارة أكسيدنتي انتو مو ريفكا سا دبامي مو جنازة سا دبامي واني إسا شارتان قيستي يروتنا وانا كان رد شربرا رد لغم ماتيسا الرفي دني ماتيسا سبو داف ها مقا هاجالوتين من برنوتا بني مقا هاجالوتين خرابن مغواسني مقا هاجالوتين ماريوغن اينو سبدن متر لمن دبني اسم فين خيست هاجالو داف دچي متر لما دبدنيف دنگد ار ارغا اولتني وان غرا خيسني غوتتن غرا خيسن خيستي اورومو رديچ ساجرتن اورومو رغمچو تيسن غر ساجرتن مالي اسن هاجالو فين بوني خلي هاجالو تلا ويني هاجالو كل ኢትዮጵያ ነበር ሲያለቅስ የነበረው ውሸታም ካከን ዋይ ደበበዱ ፈይቲ ሃጫሉ እኮ ለኢትዮጵያ እኮ ሲሞት ነበር እኮ ለኢትዮጵያ እኮ ሲያለቅስ ነበር ኖ ሃጫሉ ለኦሮሞ መብት ነው ሲታገል የነበረው ሃጫሉ ምርግ ኦሮሞቲፍ خبويا توري مرق أورمو تيف خد أبى توري خي أورمو جي أورمو فالما توري مليهم إثيوبيا مقاد إبيع كي جبدو وليك أبام تهم ديسي جتي أشرة تيسي إيه نيوسوبن خناف دراما خونيس كشف يجراتشو دراما شماليس أبديزا وشو قراتشو فتيرفته تاكلم ما وشو قراتشو فتيرفته إرجع هاجالو أول تبودا الرمو هاروتي رفته شارتان خيسة تيسي
akka waan haacaaluuf quuqamtanii maqaa moggaafne jinni jaankaa goone yaadachin maali haacaaluun accidenti xayyaaraatiin du'e reefka isaa dhabame moo bahara keessa du'e moo maali wanni isin isa duuba bakka inni jiretti reefka bakka reefki isaan jiretti akkamittuu qopheessitanii qophii akkasii kanaaf isin diina oromooti isin mootummaa miti isin naftanya gruppii mootummaan ta'in ummanni keenya qoqqobbii isaa itti jabeeffatee mootummaa kana hiddaan firraa buqqaasu malee dhiigni haacaaluun kafalamu jechuu maatii haacaaluu akkasitti gaddisiisanii awwaallachuu dhoorkanii kaadiree fi dabballeen awwaaltee erga fixatan booda osoo autopsiin godhatame osoo maramaramin ganamaan fuudhanii cahanii karaa ambootti subiidhaan maal hayye bar muuviin isaan dalagan bar joolleen xixiqqoon hin fudhattu bar waan akkana haya shaneetu ajjeese haa jennu nama ajjeese haa jennu erga shaneen ajjeesuu beeytan kalee ushaaraatanitti bakka argitaniif mi'ee akkamitti duuba erga shaneen ajjeese maali wanni ganama subiin akka hattuu isin ari'u maali gaafiin teenya tana bar erga isin harki keessan qulqullute wannummaan ganama subiin akka hattuutti ka doktorii tokkoon jir ka reefki isaan maramaramin wanni ganama subiidhaan doktoroota hin seeninaa jettanii dhoorkitanii ganama subiidhaan awwaaluuf isin ari'e maali yoo if hin godhin kanaaf namni muuvii ilaaluun beeynee fi namni waa takka IQ takka qabu namni IQ takka qabu namni waan takka akkanatti waa wal cinaa qabee ilaaluu danda'u he can understand eega hayye yoo shaneen ajjeefte yoo diinni biraa ajjeese torbaan takka reefka isaa keessanii marammartanii xiyyitiin kara kanaan seente achirraan asiin baate maarree baatettanii qopheessitanii sirritti akka waan qophii kalee gootan san reefka isaa kabajaadhaan seenaa isaa dubbiftanii waan isaa hunda jettanii akkasi silaa kara reefka isaa yookaan janaazaa isaa boqachiiftan silaa sawwannin godhiniif waan isin gootaniif maatiin isaa akka isin gootan ni beekan laal kanaaf maatiin isaa akka isin gootan akka isin dirqisiiftan waan beekaniif jaartiin Haacaaluu akkanatti isin laalaa turte akkana qorataadhaan isin laalaa jette akkana hafuura guddaa darbaa turte hibooyaan turre waa ja'uu jechuu feetee jirti dhiiroo waan takka ja'uu jechi waan akka waan jechuu feetu nan mul'ate waan tokko ja'uu waan jechuu barbaadde na fakkaata jaartiin Haacaaluu akkana jettee laalteet hayyana ajjeesaa jette siif ajjeefnaa jaanii nama ajjeesuu fedhanii jiraachuu kijibaan ololaan maqaa afaan kaayanii immoo fudhachuu diddeeti dirqamteeti akka dubbatte akka nama tokko laalaa waa jette isi body language isiirraa dubbifne jechuudha so kanaaf cubbuun teessan diraamaan keessan never ever gonkumaa hin milkooytan taakkala uumaa yaa faradoo nafxanyaan fe'attu shimallis abdiisaa nafxanyaan fe'attu naftanyichi abiyyi waannaan abiyyi nafxanyaan guddaan so kanaafuu oromootiyya injifannoo jirtan do not even think dhugaan isinin jaa waan abbaan fedhe haa wareegamu malee kaayyoo Haacaaluu wareegamuuf kaayyoo Abiyyi Jawaar Mahammad hidhamaniif tana galmaan gahuuf hundi keenya cimnee deemuu qabna jechuudha kanaafuu waan nurraa eegamu bahuudha hundi keenya waan nurraa eegamu bahuudha amma kanaafuu warri biyyaa qabsoo isaa cimsee itti haafufu hin rakkatina yoo uleedhaan dukkaana banan hin cinqamina dukkaanni baname yoo qarshiin takka irraan bitamii what's the big deal taaksiin guurate hin jiru jechuudha san akkasin naa hubadha so kanaafuu mootummaan guyyaa shan keessa wanni kun akkanatti milkaa'e ummanni maal jaa bookuni mootummaa miti edaa biyyiti mootummaan qabdu jaa ummanni edaa bamandar shiftaa yetadaadarno isumaa jee afaan isaatiin tanallee biyyi jee gaafa nama mootummaan tokko nama ajjeesuu eegale gaafa afaan qawweetiin deemu eegale ussuu mangistaa'uun yemandar shiftaanuu jee yemandar shiftaa ta'ee jira amma so kanaafuu mootummaa kana ummanni keenya baruu qaba arrarraa eegaltanii kuni mootummaa miti qabsoon teessanitti aantu gibiran kafalinaa gibira keessan dhoowwadhaa yaa yoo gaafii teessan isinii deebisuu baate tanarratti qabsoon itti aantu gibira keessan dhoowwachuu tarkaanfii tana caaltu oowwitu itti fudhachaa deemtan jechuu so kana jabaadha sagantaa goola buufin deema wanni godhuu qabnu nootii tanaan isinii dubbisaa lubbuun hooggantootaa fi ummata Oromoo balaa guddaa keessa jira isinii galee so kanaafuu namni hedduun ajjeefamuus danda'a namni qaqqaalii dhabuu dandeenya diinni amma jiru kun kan waggaa 100 Oromoo duubatti deebisuuf dhaaddateedha kana hundi keenya ni beekna diinni abiyoot yookaan abiyoot kaasaahun camada
abbaa isaa ka dhugaa agarree jirra amma gurbaan namichi dheengadda TV irra taa'ee inni kun Abiyoot Ahmadii miti Abiyoot Kaasaahunii je huno Kaasaahun abbaan isaa argamee jira Abiyoot Kaasaahun camadaa ilma dargiiti generaalchi sun abbaa isaa ta'uun ooluu sa'aatiin Kaasaahun camadaa gorsaan isaa argate huno osoo maqaan Abiyoot Kaasaahun jennu walirra dhufee maqaan isaallee Kaasaahuni Abiyoot Kaasaahun camadaati inni nu mataan isaa ilma dargiiti ilma waraanaati jechuudha kanaaf akkana dhiiga isatti wanni jaa so kanaafu Oromoo waggaan dhibban duba deebisa jaa hin danda'u Oromoon miliyoonaan biyya alaa jirti karaa dandeenyu hundaan qabsooyne karaa barbaachisu hundaan qabsooyne haga yoo ji'a lama qofa abiyyi karaa kanaan oofne akka kokkee isaa qabnee lafarriinu tana abdii firraa qabne tadhumaa yoo dide yoo karaa qabsoo karaa kanaan karaa fincilaan didde tatti aantu dabarreechuu boqannaa haaraa dabarreechuu so kanaafu diinni waggaa dhibban Oromoo duubatti deebisuuf dhaaddataa jiru eenyu Abiyoot Kaasaahun camadaati jechuudha Abiyoot Kaasaahun camadaa qabsoo Oromoo waggaa dhibban duubatti deebisaa jeetti nu dhaaddatee jira so kanaafu Abiyoot Kaasaahun camadaa kana akkamitti dhaabna karoorriin hanqa ammaa dubbadhe ajandaan hanga ammaa dubbadhe kun hundi ha Abiyoot Kaasaahun camadaa dhaabuu danda'u kana sirriitti beeka kanaafu nuti warri biyya alaa maal godhuu qabna nuti warri biyya alaa wanni godhuu qabnu qophii gaha godhuu qabna jara keenya we need to be very serious ta'uu qabna warri biyya alaa jiru lakkoofsa xiqqaan qabna yoo xiqqaatte miliyoona ni shalagamna jechuudha biyya arabaa qofa keessa Oromoon yoo naannoo san shalagame 500 ni geesse Awurooppaa fi Ameerikaa fi Saawuz Afrikaa kan yoo xiqqaatte 500 ni caala so miliyoona ni geenya jechuudha Oromoon so kanaaf waan guddaa godhuu qabna hundi keenya dirqama kana fudhachuu qabna qaama qalbiina jaqasa tokkoffaa wanni godhuu qabnu diyaaspooraan walgahii mari'achuu qabna diyaaspooraan walgeenye marii cimtuu marii hadhooytu godhuu qabna hatattamaan taak lammaffaa hoggana jajjabaa filachuu qabna diyaaspooraan hoggana jajjabaa filachuu qabna lama sadaffaa hogganni tarsiimoo jajjabduu baasuu qaba hogganni kun immoo namni nuti hogganu kun tarsiimoo ciccimtuu nu baasuu qaba sadii afraffaa qeerroo fi walumaa galatti ummanni Oromoo hojiirra oolchuu qaba waan nuti jennu kana waan nuti asii goonu kana qeerroo fi ummanni Oromoo hundi hojiirra oolchuu qaba jechuudha shanaffaa qabsoon diinagdeen deeggaruu qabdi laala hiriira bahuun keenya waan guddaadha hiriira baanee jirra waan gaariidha diplomaasii xalaa galchine waan gaariidha from Nobel Peace Prize to a killer prize goonee jira Abiy harka nagaarraa harka dhiiga jijjiirtee jirta tuni injifannoo guddaa ifin tuffatin waan guddaa dalaydee jirta miidiyaan addunyaa akka irraa dubbatu gootee jirta miidiyaan addunyaa akka Abiy Haacaaluu ajjeese ragaa baatee jirta miidiyaan addunyaa akka inni ajjeesaate ragaa itti baatee jirta waan xiqqaan dalayne asirratti immoo diyaaspooraan wanni godhuu qabnu qabsoo diinagdeen deeggaruun qabna jechuudha diinagdeedhaan qabsoo deemaa jirtu sirriitti deeggaruu qabna maaliif jennaan ijoolleen qeerroo baqattee tagaara faaseentu jira ta'umaa harkaan qabnee jira kana maal godhuu qabna wal gurmuu teenya tana keessatti gargaaruu qabna jechuudha so kanaafuu diinagdeeniif qabuu qabna maaliif torbaan takka mindaa torbaan sadii keessaa ka torbaan sadii qabsoodha Eertiraan tu waggaa meeqa guutuu uummata ifiitiif parsantii 10 maallaqa ifiirraa qabdee jirti anaa fi ati wanni doolaara 100 qofa achi darbinee takka wannummaan goofandimii qofa ceenee ogaa waa rakkatan dhiifnuu miti walitti dhufnee marihannee hogganeef keessaafillee hujii tarsiimoo baafannee immoo warra achi keessaa kama daawestee kamaallee gargaarsu fedhute ka silkii bilbila fedhute akkamitti qabsoo tana diinagdeen bira dhaabbanna ka jedhu hatattamaan waan kana godhuu qabna jechuudha so kanaafuu qabsoon teenya diinagdeen deeggaramuu qabdi as baanee mindaa torbaan afurii keessaa ka torbaan tokko qabsoo tanaaf if qabuu qabdi Oromoon biyya alaa jirtu hundi qarshii 10 qarshii 5 osoo hin taane mindaa torbaan keetii tokko dandeesseef qabuu qabda jechuudha qabsoo tanaaf kana hagootu bakka jirtutti if wal gurmeessitee hoggana filattee akka gaariitti haarawatti wal jaartanii waan kana godhuun dirqama qaba jechuudha so maallaqa diinagdee kun hedduu barbaachisaa lakkoofsi 5 qabsoon diinagdeen deeggaramuun sirri jaafa diyaaspooraan dirqama isa laallatu fudhachuu qaba jechuudha kanaafuu dirqama kana dirqii fudhachuu qabna jechuudha torbaffaan ummanni Oromoo qabsoo hadhooytu godhe warra waggaa 100 of duuban isin deebisuuf
nurra dhaaddatu kana guyyaa dhibba keessatti ariinee akka mohannu abdii firraa qabna jechuudha. Tana jala murree walitti himuu qabna. Yoo akkana jabaannee ji'a sadi Abiy Ahmad akkana huunee qabne torbaan takka daleedee torbaan takka tarkaanfii fudhattee itti lafaa kaate ummani uuf ja'a barammaa isin lafaa kee mindinoo salachanu koo jaan maal singeeti is qabsoo wareegama xiqqeessita immoo waan qabduun faayit goote jechuudha. Waan harkaa qabduun faayit goote wareegamas xiqqeessaa jechuudha. Torbaan takka fuudhatti fudhattee ammallee qeerroo xirrii yaama hajin jaani ummanni hoggaasannoo ihee maa maqooma allabbatiin hin jaan ihee maqooma allabbati haja'u si osoo hin taane warra Finfinnee warra dippiloomaasiin keessa jirtu. So kanaafu jabaadha warreen qawwee jettanis niin argaa abshir laal qawwee mirgaa waan gaariidha. Dura karaa fincilatti seenne kana galmaan haa geenyu boqonnaan haaroonni ni jira san steepidhaan deemna sun waan gaafii qabu miti qawween haqa qawween sibiilli haqa mirga ifiin eeyda ni dhooytaanillee ni jeestaanillee amma immoo guyyaa shan keessatti nama miliyoona 5 qawweetti hiinee deemnee dhoowwayyamoo mee Oromootii dura waan harkaa qabdan qabadhaa mana ta'a hamtuurra fardi amma yeroo tanatti hin baana beeta yeroon kana ji'u ani qawween mormu tana naa beekaa qawween namuu asittillee qabattee taa'uu qabda biyya keessattillee hidhachiisuu qabda garuu let us go organize taanee wal dhageenye wal jaarree alaa keessaan jaaramnee deemuu qabna jechuudha. So kana jabaadha dhaamsa kana walii daddabarsa itti dachaana jechuudha. Guyyaa lammaffaa bilbilaati yaadachiisa waan ja'aman jara keenya ati waan biraan godhiniiti yoo dukkaanallee uleedhaan si bansiisan ati immoo dheexeen bitatini sini galee. So akkas ta'uu qaba. Waan hojii turtaniif fayyaa argadhaa galatooma walit dachaana yeroo biraati isinit deebi amma qabsoo jirra guyyaarraa abdeetii walii kannina niin dhufa dhaamsa boodarra isinii barreesse 6-7 kana yoo barbaachisaa ta'e isiniif hin poostu godha. Please warri diaspora hujiitti haa hiiknu kana hujiirratti haa hiiknu is very important. Warri biyya alaa jiru hadhaa'uu qabna. Hiriira biratti waan tan haa dabalannu. Hiriira biratti diinagdeen warra biyya keessa jiru maaliif waan kaardiin bitatan hin taane waan qoonqoon bitatan maan taane waan wahiin bitatan maan taane waan saniin bitatan maan taane wama fedhan maan taane let us get walit dhufuudha fardiin walit dhufu rifeensi tokko nama dura haddatanii tokko kophaa haddatan akkasimi. So kanaafu jara keenya akkasitti qabsootan utubnee deemuu qabna. Ni imoonaa ni injifanna. Diraamaan Abiyootfaa aktarri isaanii aktara dadhaba. Iskriptiin isaan baasan iskriptii du'a ragaa fi rabbaa jiran afaan dhibbaa son Oromoon onneen isaa qalbiin isaa maatii Haacaaluus ta'e Oromoon balloon miliyoonni 50 eenyu akka Haacaaluu ajjeese sirriitti beekti. So kanaafu arraan tana ummanni waggaa 27 wayyaaneef ergamaa ture arrammoo nafxanyaadhaan kootaana ergadha kootaana fi adhaa warri ja'aa jiru kun diraamaa daleena ja'anii diraamaa dalaganiitti kannan astaa'eeti gaazexenyaan maqaa Oromoo sirreessaaf waamii yaamii ja'an is shameful hedduu nama qaanfachi akka Oromootti waan mataa nama gaccabsiisu silaa tasilaa maqaa Oromootiin qabattu Adaanach Abbabee achi teessee yaamii jettaa no waamii no ko yaamii no jedhan jechuudha. Maaliif diraamaa dalagame silaa ta dhufuu qabdu intalti silaa dhufuu qabdu hafteeti khabraa dalagame. So kanaafu haqni Oromoolee ni baha hayyoonni keenyas ni hiikaman yoo nuti jabaannee qabsootti jabaannee yoo fuuldura deemne jechuudha. So kanaafu hundi keenya dirqama keenya bahuu qabna. Viidiyoo kana walii sheer godha dhiyoo tana karaa BBS in dhufaatiin ture. I don't know yoo na hordaftani BBS GNN Gadaa News Network da biyya laalamaa jira satellite irratti warri biyya laalaa jira ja'an karaa OMN itti illee barbaachisaa tananii dhufna kun rakkoon qabu it's not big deal. Wanni guddaan dhaamsa dabarsuudha. Dhaamsi keenya karaa hundaan ni dabra isinilleen wanni dandeessan walii daddabarsa bilbilaan isinis dirqama keessan ba'a akkuma yeroo hunda waliin jennu irra jabaadha karaa hundaan qabsoon teenya finiintee deemuu qabdi. Diasporaan abshir Haacaaluun du'ee namni guyyaa 3 wacee galeen jiru guyyaa 13ffaati qabsoon biyya keessaa eegalte akkana wal dubbisaa deemna. Oromoon huunee qabnee jira. Oromoon koronaanis osuma jiru koronaan dhiibbaa xiqqaa warreen boodarra dhuftan dubbiitti yaan goolabaa waa 3 irraan dubbadhe waa'ee fincila biyya keessaa deemaa jiru dula gabaa lagannaa irraan dubbadhe duulli gabaa lagannaa ati mana qafataa osoo hin tahin even koronaalleen irra si gargaaraa jira. Koronaanis anis si wajjin jira abshir mana taa isin jira
deemtees waan takkan bitatini ati ummaan mana taa'ii sin jee jira koronaan anus wajjin jira maaliif khasila dur xayyaara asirraa vaakeshina jee ilmaan sadii qabu jaarsaa jaartiin doolaara 10,000 xayyaara Itoophiyaati qafalu Itoophiyaa qofa miti beetanii inni galii argatu Afrikaa tana guutuu namni keessa olii gad deemee yeroo vaakeshinni samarri dhufe namni Afrikaa tana vaakeshinaaf olii gad oofu xayyaara Itoophiyaatiin dagatina xayyaarri Itoophiyaa arraan tana Naayijeeriyaan deemaan jirtu Gaanaan deemaan jirtu Burkina Fasoon deemaan jirtu takkilleen deemaan jirtu warri silaa dur doolaara 10,000 xayyaara Itoophiyaati galii galchu arran galchine sababa korona mana tattaa'u jira Ameerikaa keessa Awurooppaa keessa mana tattaa'u jira Awustiraaliyaa mana tattaa'u jira so xayyaarri Itoophiyaa 80% zero injiru ati immoo kana gubba gibira irraa qabatta kana gubba waciitti baay'ifta jechuudha so kanaaf kun hundi biyya tana irra maal godha depression haa jechuudha faranjiin depression jettiin depression ogaa lolli addunyaa tokkoffaa dhufe depression ture lolli lammaffaa addunyaa dhufe depression ture corona dhufe depression dhufe maal dhiibbaa fida ummata haasa ummanni ni haa jechuudha ogaa san so kanaaf abshir jaa qabsoon teenya fuuluma duratti humaa yaaddawina eerani injifannani